Kumsaa fi Soolan keessa anaaf lamaan isaanii ol qixadha. Lamaan isaanii anaaf ol qixadha. Waaqoo Geetaachoo fi Daabii yookaan Gammee warra Qaalii Entertainmentii Waaqoo fi Gammeen kuni hin baranne ta'e hin beekan jechuun koo maaf akka isaan hojii biraan hojjenne naan galu. Waaqoo Geetaachoo fi Gammee yookaan Daabiin uummanni hojii aartii keessa ari'uu qaba. Amma gaafa dhimmi biyya kanaa gara tokkotti deebi'u dhimmi lammaffaan dhimma Waaqoo fi dhimma Daabii aartii keessaa ba'uu qaba. Uummanni hojii uumuufii qaba. Siluma isaa dogoggoraan gara kanatti dhufaniiru yookaan mattaa kaffalanii haa ta'u. Kanaaf adaraa Waaqoo Geetaachoo fi Daabiin yookaan Gammeen nu ba'a aartii keessaa. Koomedii keessaa nu ba'a. Wanuma jedhamu maqaasaa aart jettaniiyyuu waaminaa. Maal ijji isaanii natti fiddate waan taate isaan waan tokkoof maati. Namni hin jiru kaa. Namatu keessa hin jiru maaliif hin filadhan? Hin filadhu. Hin jiru dhiifama naa godhaa Waaqoo. Eebbaa dirribaa milkeessaa nagumaa. Uummanni keenya iyyuu aartistoota akka inni hin qabne sababii yeroo isaan aartii hojjetan barta. Utuu aartistiin jiraate, utuu namni aartii hojjetu jiraate eebbaa dirribaa fi milkeessaa nagumaa. Yoona hin ilaalan iyyuudha. Aartii maal hojii ilaalu isaa? Hin ilaalinaa. Hojii biraa hojjedhaa. Baradhaa umriin keessan sichi jira waan ta'eef barattanii hojii kan biraa hojjechuu dandeessu. Nu rakkisina. Garuu egaa dhugaasaa dubbachuuf immoo hundi isaanii ijoollee taalentii qaban ijoollee baay'ee jajjaboodha. Ijoolleen baay'ee dinqisiifadhuuf jaalladhuudha. Eebbaan, Waaqoon, Gammeen, Miikiin ijoollee aartii Oromoo keessatti gara fuulduraatti hojii gurguddaan irraa eegamuu fi dandeettii gurguddaa qabanidha. Baay'een isaan jaalladhu. Tole egaa daawwattoota keenya gaaffii keenya hedduu isaa xumurree jirra. Amma gara gaaffii jajjaboo sadiin qopheessee jira. Sadan isaa deebifteenaan kaardii abbaa 100 guutama. 2 deebifnaan kaardii abbaa 50. Kanaan achi hin jiru jechuudha. Kanaa gadi deebisteenaan salphina salas. Salphina. Eegalu? Eegal. Maal eegale? Ankaardii fi nariifachaa jira. Maal jedhaa batte? Sekendii 10 keessatti deebisa. Sekendii 10 keessatti jechuudha. Sekendii naa qabate. Magaalota Oromiyaa keessaa magaalaa qubee Aadhaan jalqabanii 6. Magaalaan Oromiyaa 6 taa'e. Adaamaa. 1. Harar. 2. Harari? Harar Aadhaan jalqaba. Amboo. Dhumeera. Maali maal jechuudha? Sekendii 10 dhaam. Eega. Maal jechuudha ree numne? Sekendii 10 yeroo deebisuutti ka'uudha malee. Maal deebiste? Adaamaa duwwaati. Amboo deebiseera. Amboo fi Adaamaa duwwaa. Harariin deebiseera. Aadhaan jalqabaa. Harar jechuu dandeessa. Hararis jechuu dandeessa. 17 baay'isuu 19 meeqa? 17 baay'isuu 19. 543. Dhumeera? Sekendii 10 keessatti. Herrega maranneeti herrega barachaan guddanne amu. Maal herrega ammaa reega arganne. 323 ta'a. 343 jedheen. 23 jechuudha. 543. 300 jedhe. Waraabammaa jedhama. Daawwattoota keenya. Otoo malee. Sila sitti meeraaman gaaffii waraqatuma irratti kana hin fittu sekendii 10 keessatti. Ammo. Eegaa. Gaafadhu mee Gana 9 baay'isuu 7 meeqattee achi tokko kaattee gana irraa hirriftee as deebiftee mataarra gadi kaa'e. Tole gaaffii sadaffaadha kana booddee badhaasan qabu garuu meefuma haa yaalume. Daawwattoonni keenya gaaffii isaa madaalaa akka jirtan abdiin qaba. Deebisaa gaaffii mataa miila hin qabnedha dhiifama naa godhi malee. Maal jechuudha waan akkasii? Dhaggeeffadhu gaaffii sadaffaa. Maal jechuudha kunumti?
Gaaffii sadaffaa. Ittaanaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa eenyudha? Ittaanaan qabu. Isa ammaatiif? Isa ammaa warra ammaa. Durba moo dhiiraa? Amoon gaaffii sadanuu keessaa sadan isaa dhabee jira kanaafiyyuu. Isa tokkoffaa deebiseera daawwattoota keenya. Egaan daawwattoota keenya amoon gaaffii sadan isaa iyyuu dhabee jira kanaaf badhaasiin jiru. Dhumarratti ergaa yoo qabaatte ergaa dhaamsa dabarfachuu dandeessa. Itti daawwattootatti ittaanaan. Anis hin beeku. Itti mi haa dhuguma dhugaa itti mi haa Dhugaa anis hin beeku. Hin beeku jedhaa. Dhugaa asirraa baruu malee gaafadhe. Itu macam lu tebak tu kau ambil harga tiada jangan tu deh. Kenapa? Beta tu. Kamerawan ini beta. Megu. Nyokan musya. Lama mangke sana sana ni beka datin sin koru fede. Enyu. Nama mata ya kah? Amma kan. Enyu nak kabur liyum benu. Me. Dhumarratti dhaamsa yoo qabaatte qophiin keenya dhumee jira. Dhaamsa yoo qabaatte uummata kanaaf daawwattoota keenyaafis ta'e fira keetiifis ta'e garuu gidduutti gaaffii si gaafachuu raanfadhe jira. Jaalallee qabdaa? Maalin godha? Jiboo? Jechuun maal la fayyada jechuun maalidha maal la fayyada? Kanaaf iyyuu hin qabdu jechuudha. Faayidaa isaa iyyuu hin beektu jechuudha. Asuma wal qabsiisee jechuudha. Ammatu ammas carraa kan biraas kenna. Namni wayii baasii cidha keetii hunda isaa danda'ee cidha ajaa'ibaatiin akka itti fuutuuf baasii isaa nan danda'a osin jedhee torbee tokko osii kenna. Fuudhuuf qophiidhaati. Maalan godha fuudhee? Jechi koo? Haa gaa'ela dhaabbachuudhaa duuba fuudhuu haadha manaa. Qophiidhaa sanaaf torbee tokko gidduutti. Maaliif akka fuudhan iyyuu naan galin jira. Isa fuudhuu dhiisii maaliif akka fuudhan iyyuu naan galin jira booba. Kanaaf iyyuu amoon jaalallees hin qabu. Hin qabu hin jenne. Qabas hin jenne hin qabus hin jenne. Qabas hin qabus hin jenne. Dhaamsa qabaattee dhaamsa kee dabala hodhuuti qophii keenya tuuru. Tole kanaan booddee sagantaa akkasitti fuftu yoo ta'e gaaffii ilaalaa baasa. Isa jalqabaa. Inni lammaffaan immoo affeerraa naa gootanii fi akkasitti na waamtee akka barbaadde jechuun bilisummaadhaan akka barbaadetti na arrabsitee akka barbaadetti waan barbaadde waan na gaafattee fi galatoomni jedha. Daawwattoonni keenya immoo egaa waan agammaatti nu hordoftanii fi gamanumaan isiniif illee kabaja guddaan qabaa ulfaadhaa. Aartiin keenya akka guddatu, aartiin keenya akka dagaagu, aartii jaarraa 21ffaa akka ta'uuf immoo namoonni kallattii hundumaadhaan waan dandeessaniin tattaaffii godhaa harka ol qabannee aartii keenyaa fi gumaacha tokko gumaachinee dabarraan jedhaa ulfaadhuu galatooma. Tole egaa daawwattoota keenya qophiin keenya irraa kana fakkaata. Torbee qophii kan biraan walitti deebina. YouTube chaanaalii keenya kana seentanii ilaaluudhaan like, subscribe kan biraa maal ta'e share gochuun dagatina. Sin jaallannaa nuuf ulfaadha. Galatooma.